الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى: وكل متسم بغير الإسلام والسنة مبتدع، كالرافضة والجهمية والخوارج والقدرية والمرجئة والمعتزلة والكرامية والكلابية ونظائرهم، فهذه فرق الضلال وطوائف البدع، أعاذنا الله منها. مصنفين رحمه الله تعالى، عليكم السلام ورحمة الله. مبحث كان كيستي طوائف مبتدعان دبته، فقال: وكل متسم، نمني أفيام هندنو، نمني أفيام هندنو بغير الإسلام والسنة، وان دوب قرتني قرآن خالفون حديث خالفون، نمني أفيام هندنو مبتدعي لجد. كل متسم يوجنك نمني أفيام هندنو جج مكان النتين أفيام كوني وان قرآن وان حديثا وان صحابوني تابعيوني رجرانو كخالف وجه، نمنكم مبتدعي. وكل متسم قاين حركة متسم يجولان حركة. وكل متسم نمني سماء في تايسه علامة ملتا نمني في تاسسه نمني صفة في تاسسه ججو شعار في تاسسه شعار وان قرآن في حديث خالفوا وان صحابة الرجلون خالفوا شعار أكسي نمني قلته نمني اتوان أكسيتين أفوصفه ملتو أفي نمني تاسسه جل مبتدع لجج. فكين نربته مصنفين رحمه الله تعالى أكا رافضة أكا جهمية خوارج قدرية مرجئة معتزلة كرامية هدون ربته. شيخني رحمه الله شيخ محمد بن صالح العثيمين شره كيستي ماجلا علامة أهل البدع وذكر بعض طوائفهم. إن كوني مبحث نكوني علامة وربدع لبتشوتا وربدع جماعة غري لبتشوتا هججو. لأهل البدع علامات منها أنهم يتصفون بغير الإسلام والسنة بما يحدثونه من البدع القولية والفعلية والعقدية. والبدع على ما كبو على ما سن الراجري نوصفهم وفوصفوا بغير الإسلام والسنة. إسلامنا لا في سنة وان انتينين وفوصفوا ججر مالين بما يحدثونه وان حارم سنون وان أرقم سيسنون وفوصفوا بدعاء أرقم سيسنون بدعاء جري أرقم سيسنون بدعاء قولية والفعلية والعقدية بدعاء جتشا جري أرقم سيسن وكسم بدعاء هجي كان جري أرقم سيسن وكسم كما كيداتين كان جري أرقم سيسن إذا كان أف وصف جتشا جري مكان ثاني وان جري أرقم سيسنان والفكات جتشا مكان جرى يروبه رافضة يروجرمو مال الرافورمه hojii isaanirraa kan fuudhame jechuudha. Warri bid'aa akka kana jechuudha. Annahum يتصفون بغير الإسلام والسنة بما يحدثونه من البدع القولية والفعلية والعقدية. ثانيا أنهم يتعصبون لآرائهم. Lammaffaa, alaamaan isaanii yaada isaaniitii fi tacassuba ta'u, yaada isaaniirraan deemanu. Falaa yarjicuuna ila alhaq wain tabayyana lahum, haqattin deebi'an utumallee haqni ifa isaanii gale. ثالثا، أنهم يكرهون أئمة الإسلام والدين. Sadaffaa, alaamaan isaanii a'immaa islaamaa ni jibbu, ulamaa'ii muslimtootaa, ulamaa'ii diinii islaamaa kana ni jibbu jechuudha, warra sunnaa. ومن طوائفهم، جماعات الرأي: أولا، الرافضة، وهم الذين يغلون في آل البيت ويكفرون من عداهم من الصحابة أو يفسقونهم، وهم فرق شتى، فمنهم الغلاة الذين ادعوا أن عليا إله، ومنهم دون ذلك. وأول ما ظهرت بدعتهم في خلافة علي بن أبي طالب، حين قال له عبد الله بن سبأ: "أنت الإله". فأمر علي رضي الله عنه بإحراقهم، وهرب زعيمهم عبد الله بن سبأ إلى المدائن. Egaa xaayifaan isaanii hedduudha. Xaayifaa isaanii keessaa ka duraadha, akka musannifeen dubbatetti jechuu, rahimahullahu ta'aalaa, xaayifaa raafidaati. Raafidaan kun هم الذين يغلون في آل البيت، آل البيت keessatti warra daangaa dabarfattu jechu. آل البيت keessatti daangaa dabarfatti. ويكفرون من عداهم من الصحابة، sahaabota biraa immoo ni kafarsiifti, kaafira jettiin. أو يفسقونهم، takkaahu faasika jettiin, faasika jettiin. Amma kaa jarri maal jedhamanii? Raafidaa jedhaman jechuudha, raafidaa jedhaman. وهم فرق شتى، jarummaanuu firaqa gosa gosaa qabu, tokkoo miti jechuudha. فمنهم الغلاة الذين ادعوا أن عليا إله. Isaanirraa gulaatatu jira, warra Aliyyiin ilaahiidha jedhee himatutu jira. Isaanirra Aliyyiin Rabbi warra jedhutu jira jechuudha. ومنهم دون ذلك، kan immoo gaaliin ta'inillee ni jiru. وأول ما ظهرت، awwalli mul'atu bid'aa isaanii، في خلافة علي بن أبي طالب، mootummaadhuma Ali ibn Abi Xaalib keessatti، حين قال له عبد الله بن سبأ، yahudaan sun yeroo isaan jedhu "أنت الإله" jedheeneen, Aliyyiidhuma sumatu ilaahi jedheen. فأمر علي رضي الله عنه بإحراقهم، isaan gubuutti hajaje jechuu Aliyyiin. Aliyyiin tawbaa irra barbaade hogguu jarri didanii jedhanu, boolloon qotamee duuba irraa deebi'uu didanii jennaan gubaa jedheeniin. Akkasitti وهرب زعيمهم عبد الله بن سبأ، waannaan isaanii baqate Madaayinatti jechuudha. Jarri warra guluwwi, warra daangaa dabarfatee Aliyyiidhaanu ilaahii warra jedhe kana jechuudha. ومذهبهم في الصفات مختلف، madhabni jaraa sifaata Rabbii keessatti wallabaadha. فمنهم المشبه ومنهم المعطل، isaan irraa mushabbihaatu jira, warra sifaata Rabbii sifaata khaaliqaatti fokkeessu. Mu'axxilaan illee keessa jiru, warri duuba gartanii sifata Rabbi irraa mormu keessa jiru. ومنهم المعتدل، warri mu'tadiliin illee duuba gartanii keessa jiru jechuudha. Jarri usuula kufriyyaa hedduu qaban jechuudha. Daa'iraa islimnaa keessaa waan jara baasu waa hedduu qabu jarri raafidaan kun. وسموا رافضة، رافضة جأمني يامما، لأنهم رفضوا زيد بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب حين سألوه عن أبي بكر وعمر رضي الله عنهما فترحم عليهما. Wanni jarri raafidaa jedhaniif, raafidaa wanni isaaniin je'ameef, wanni jarri raafidaa je'amanii yaamamanii fi Zayd ibn Aliyyii didan jechu. Zayd ibn Aliyyii kana dhiisan. Zayd ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib nassaruu dhiisan jechu. Sila si nassarra kottu jedhanii ka'anii. Amma nassaruu dhiisanii irraa garagala. Xiina sa'aluuhu an Abii Bakri wa Cumar, Abii Bakrii fi Umar irraa gaafatanii jennaan, fataraxama calayhimaa, jara lamaanii rahmata kadhate Zaydiin jechu. Humaa waziiray, humaa waziiraa jaddi jedhe, jari lamaan gargaara akaakayyuu kiyyaati jedhee akkasitti waan gaariidhaan isaan dubbatee rahmata Rabbii isaanii kadhatee jennaan, farafaduuhu, duuba Zaydii kana dhiisanii, wa abcaduu canhu, irraa fagaatanii, wasammuu anfusahum shiica je'anii of yaaman jechu. Shiicaa je'anii of yaaman, ka jarri ittiin of yaaman shii'aa je'anii of yaaman jechu. Maaliif jennaan, li'annahum yazcumuuna annahum yatashayyacuuna li'aalil beyt, akka jarri silaa himatanutti jarri jamaa ahlal beytiiti, warra ahlal beytii nassaruu وينتصرون لهم ويطالبون بحقهم في الإمامة، حق آل البيت بربادا جرو إمام ما كيستي، أكا سلا جري همتت ججو، أكا سلا جري همتت، أكسي شيعة فنجان شيعة أبوجان انجرا اتقمدو ججو. Inni jarri maqaa ofii baasan iyyuu shiica kana ofii baasan, garuu jarri raafidaadha. Egaa maqaan kun kan jaraa bahe hojii isaaniirraa kan ka'e jechuudha. Hojii isaaniirraa kan ka'e maqaan kun itti bahe. Ofii jaraatiifis nuti aalal baytii nassarra jedhanii shiicaa ofii isaaniitii baafatan jechuudha. Egaa warri kun duuba warra mubtadiceedha. Maqaa kana irratti Quraan hin gargaaru, hadiisni hin gargaaru. Hojii isaanii irraa fuudhamee maqaan kun itti baafame. Tokko warra kana. ثانيا الجهمية، لما فان جهمية نسبة إلى الجهم بن صفوان. جهمية yeroo jennu Jahmi ibn Safwaanitti hirkifame jechuudha. Jahm ibn Safwaan, Jahmiin kunoo الذي قتله سلم بن أحوز يوكاني سالم ابن أحوز سنة 121. جهمية yeroo jennu namatti hirkifamaa jira jechuu mazhabichi. Eenyutti hirkifame? Aljahmi ibn Safwaan itti hirkifame. Jahmi ibn Safwaan kan ammoo nama Saalim yookaanii Salm ibn Ahwaz nama je'amutu isa ajjeese waggaa 121ffaa keessatti jechuudha hijiraarra. Duuba ajjeesuun isaa kun zandaqaatu irraa mul'ate namticha kanarraa jechuudha. Jahmii kanarraa zandaqaan irraa mul'annaan isa ajjeese. Ajjechaa isaa irratti warri sunnaa hundinuu itti gammade jechuudha. Jahmiyya warri jedhaman kuni xaa'ifaa daallaa, warra jallattu, bareechitee sifaata Rabbii keessatti jallattuudha. Maal jedha kunoo? Madhabuhum fi sifaati التعطيل والنفي، وفي القدر القول بالجبر، وفي الإيمان القول بالإرجاء، وهو أن الإيمان مجرد الإقرار بالقلب وليس القول والعمل من الإيمان، ففاعل الكبيرة عندهم مؤمن كامل الإيمان، فهم معطلة جبرية مرجئة، وهم فرق كثيرة. مذهب ثاني أسماء الصفات كيستك وأن بدل تعطيلة، تعطيل نمر مجج، أسماء نمرم، صفات نمرم، أسماء ربي هم مرمني، صفات ربي نمرمني. أكيدان جرى أسماء صفات كيستي تعطيل جج، تعطيلة ماذا مجرى كان. وفي القدر، قدر كيستي مو مذهب ثاني القول بالجبر. جبر، جبر جتوني العبد لا قدرة له ولا إرادة، gabrichi kun ni dirqisiifame malee, ni giddisiifame malee, dandeettiin qabu, fedhinnaan qabu. وإنما هو كالريشة jedhan, akkuma baallee, akka baallee allaattii, في مهب الريح, bakka qilleensi bubbisu keessatti. Kunoo qilleensuma dachiif achi gara gaggalchaa miti? Akkasuma namni kun duuba fedhinnaan qabuu, dandeettiis hin qabu, akkasumatti gara gaggalfamaara malee duuba iraadaan qabuu, quduraan qabuu jedhu jechuudha. Waahii qadaraa keessatti garbichi majbuurii hin giddisiifamaa jira. Akkana jechuun inni maasiyaa hojjetus maasiyaa hojjechuu kana irratti hin giddisiifame. Rabbi zaalima jechuuf deemu bara ofii isaatii Rabbiin waan kana irratti giddisiisee ka'e deebi'ee Rabbi azaba jechuudhaaf deemani, والعياذ بالله, mazhaba bada. وفي الإيمان القول بالإرجاء. إيمان كيست مو إرجاء، إيمان كيست إرجاء، مرجئة مذهب جرادة. إرجاء جتون وهو أن الإيمان مجرد الإقرار بالقلب. إيمان جتون قلبي مقفان أقرروا، نمني قلبي ساتي ربي بخجل مؤمنة. Akka madhaba isaaniitti jechuudha. Akka madhaba isaaniitti akka kana. المعرفة بالقلب, qalbiidhaan beeknaan mu'mina jedhama namni jechuudha. فهم من غلاة المرجئة. Murji'aan firaqa hedduu qabdi. Murji'aa keessaa jarri baaba kana keessatti warra gulaatarraaji. Akka silaa jarri jedhan kanatti Ibliisis mu'mina jechuudha. Fir'aawnaanis mu'mina jechuudha. Maaliif? Rabbiin ni beekarre, Rabbiin ni beekan. Ahlal kitaabiin, Yahudaan, Nasaaraan Rabbiin ni beekaniimi. الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه. Jarris mu'mina jechuudha. Akka jaraatti mu'mina. وليس القول والعمل من الإيمان. قوليني في عمل إيمان الرايمتي، إيماني مجرد معرفاتي. Akkana jedhan jechuudha. Jechis duuba hojiinis iimaan irraa miti jedhan jarri. ففاعل الكبيرة عندهم مؤمن كامل الإيمان. فاعل الكبيران namni badii gurguddaa dalagee jedhe tumallee shirkii kufrii ta'e jara biratti mu'mina iimaanii isaa guutuu ta'e jechuudha. Akkana jedhan, akkana jechuudha akka mazhaba jaraatti. فهم معطلة, mu'axxilaadhas asmaa sifaata keessatti, جبرية baabii qadaraatti jabriyyaadhas, مرجئة baabii iimaanaatti murjiyaadha. Akka kana وهم فرق كثيرة. Deebitee jarris immoo firaqa hedduutti baate jechuudha. Egaa jarri kun warra hamtuudha. جمعوا ثلاث جيمات jedhan jarri kun. Jiimii sadi walitti qabattee jedhan jarri kun. Jiimii tajahhumaa, sifaata mormuu jechuudha. Jiimii irjaa'a, jiimii jabrii, جهمية, مرجئة, جبرية waan taateefu جمعوا ثلاث جيمات, jiimii sadi walitti qabattee jedhan jarri kun. Sadaffaan akka musannifeen dubbatetti الخوارج, khawaarija. وهم الذين خرجوا لقتال علي بن أبي طالب بسبب التحكيم. Egaa khawaarijni kun warra Ali ibn Abi Xaalib irratti bahe jechuudha. Warra Ali ibn Abi Xaalib irratti bahe, Ali ibn Abi Xaalibiin lole jechuudha. Kanaafuu khawaarija jedhaman. Kanaafi khawaarija jedhaman. بخروجهم jechuudha, hojii isaaniirraa fuudhamee maqaan kun kaa'ame jechuudha. مذهبهم التبرؤ من عثمان وعلي والخروج على الإمام إذا خالف السنة وتكفير فاعل الكبيرة وتخليده في النار، وهم فرق عديدة. Egaa jarri madhabni isaanii التبرؤ من عثمان, عثمان irraa qulqullaahuu, وعلي بن أبي طالب رضي الله عنه, jara علي irraas qulqullaahanii jara lamaan kafarsiisuu. Subhaanallah, madhabni jara akka kana. Jarri. Usmaan irraa qulqullaahanii, Aliyyi irraa qulqullaahanii, kaafira jedhaniini jara qona qofaayyuu miti. Wakaffaru Zubayr, Zubayrii kafarsiisanii, Aishaa kafarsiisanii, Xalhaa kafarsiisanii, Mucaawiyaa kafarsiisanii, Amri ibn Caas kafarsiisanii, sahaabota biraas jechuudha. Sahaabota biraas irra wanni aqiidaan isaanii ittiin beekamu, wanni aqiidaan isaanii ittiin beekamu irra guddaa, wanni aqiidaan isaanii ittiin beekamu takfiiru faa'il kabiira, warra wanjala gurguddaa hojjete kaafira jedhaniin. وتخليده في النار ibidda keessatti zalaalam ta'a jedhanii isa kana murteessaniif, kana murteessanii jechuudha. Jarri gaafa duraanaa bakka Haruuraay bakka jedhamtu wayii ta'anii Haruuriyyaa kanaaf jedhamaniin gaafa duraadha. وهم فرق عديدة، firaqa hedduudha, bakka hedduutti baate jechuudha. Deebite kitaaba firaqaa achi deebinee firaqa jalaalaa lakkaa'uun danda'ama jechuudha. رابعا القدرية، أرفيسان قدرية كمصنفين نور بدغنت رحمه الله. وهم الذين يقولون بنفي القدر عن أفعال العبد، وأن للعبد إرادة وقدرة مستقلين عن إرادة الله وقدرته. أرفيسان قدريات، قدرية جتون نفاة قدره، warra qadara Rabbi irraa mormu jechuun, warra qadara Rabbi irraa mormu. وهم الذين يقولون بنفي القدر عن أفعال العبد، tol hojii gabricharraa qadara Rabbii ka mormanu. وأن للعبد إرادة وقدرة، gabrichi iraadaas ni qaba, qudraas ni qaba، مستقلين عن إرادة الله وقدرته، وأن للعبد إرادة وقدرة مستقلين عن إرادة الله وقدرته. إرادة qaba gabrichi, qudraas hin qaba. Iraadaan garbichaa kun, quduraan isaa kun mustaqilli kan ta'e, qobaadhumatti bahaa kan of danda'aa kan ta'e jechuudha, ka Rabbiirra. Duuba warri akkanaa kun warra Qadariyyaa jedhamu jechuudha. Qadariyyaa warra qadara mormu. Garbichi hojii ofii ofumaa isaatiif uummataa jedhama. Hojii ofii ofumaa isaatiif uummataa, ofumaa isaatii kallaqachuu danda'a. Tole, ummanni kun ummata gulaata qadaraat jira, warra immoo qadara keessatti gaaliin ta'entu jira. وأول من أظهر القول به معبد الجهني في أواخر عصر الصحابة. أول لنا جتش كان ملفتيلا قدر مومو كان جتش معبد الجهني آخر yeroo sahaabaa keessa. تلقاه عن رجل مجوسي في البصرة، مذهب كان رجل مجوسات الرافلة جيش بصران كيست. وهم فرقتان، والقدرياكم فرقة لما اتباعتي، غلاة وغير غلاة. فالغلاة warri daangaa dabarte ينكرون علم الله وإرادته، علم ربي ni mormu، fedhinnaa Rabbii ni mormu، وقدرته وخلقه، martabaa hundaa mormaa jiran jechuudha. Martabaa qadaraa martabaa afur qaba, arfanuu ni mormu warri gulaatonni. Ilmii Rabbii tokko, iraadaa isaa, quduraa isaadha, khalqii isaa, akkasuma kitaabaanis jira, hin mormu jechuudha. وخلقه لأفعال العبد. وهؤلاء انقرضوا، jarri kun dhumaniiru jechuudha. أو كادوا، takkaahuu dhumuutti dhihaataniiru. Warri gulaanni Qadariyyaa kun jechuudha, warri ilmii mormanu. Duuba eega ilmii mormanitti jara hafan martabaa qadara afurtu jira miti, arfan keessaa ilmiin hangafa. Ilmii eega mormanitti jara kan hundaa mormuun. Waa jala rakkisu. Jarri kun egaa inqaraduu aw kaadu, dhumaniiru takkaa'u dhumootti dhiyaataniiru jechuu warri gulaatonni. وغير الغلاة، والغلاة يؤمنون بأن الله عالم بأفعال العباد لكن ينكرون وقوعها. أرجموشي مرمو بإرادة الله وقدرته، فدي ربي قدرة أرجمونا وخلقه كان مرمو جج، وهو الذي استقر عليه مذهبهم. مذهب ثاني كان رت رجع جج، مال مشيئة في خلق مرمورة رجع جج. أما سنا الإيمان بالقدر مرتبة أفرق بجج، علمي، كتابة، إرادة، خلقي. مرتبة أرفان كان كيسا ورغلاتني علمي سني مرمو، كتابة سني مرمو، خلاص إرادة، خلقي عندما مرمو مرتبة أرفانو. ورغلاتن تينمو علمي لا في كتابة سبتي سني، إرادة لا في قدرة كان مرمو جج ورغلاتن تين. أما ماذا مجرى كان رت استقرارة سكامرت مشيئة في يوكا مشيئة جنس، إرادة جنس، مشيئة في خلقي كان مرمو إرادتي استقرارة جج. علمي لا في كتاباني أمن وجه قدرية وجه النجرة كان جج. خامسا المرجئة، شنفا مرجئة، وهم الذين يقولون بإرجاء العمل عن الإيمان أي تأخيره عنه، فليس العمل عندهم من الإيمان، والإيمان مجرد الإقرار بالقلب. مرجئة ورجال منو وردوا بقتني عمل هجي إيمان الرا ورا أخرسن وجه ورا إيمان الرا هجي أخرسن كانوا معفو مرجئة جرمانين عمل إيمان الرا أخرسن جج. فليس العمل عندهم من الإيمان، هجين هجذا مكوني صلاة، صوم، زكاة، هجين هجذا مكون جربرت إيمان الراجمت. والإيمان مجرد الإقرار بالقلب، قلبي مقفان أقرروا إيماني جربرت جربرت أكس جربرت قلبي لأن أقرران خلاص لا يضر مع الإيمان عمل. إيمان قلبي سن أرقمنا عمل يوافس وهندرروا مع سيان كمو هندرروا وتملك كبيرات يجج أكجرات أككنا. فالفاسق عنده مؤمن كامل الإيمان، فاسقني كبائر هجدكون كصغائر رتي دوامس جرب رتي مؤمن إيمان شاقوت وإن فعل ما فعل من المعاصي أو ترك ما ترك من الطاعات، تملي مع سيافل وجده إبادة فعل وتملي ليشه. وإذا حكمنا بكفر من ترك بعض شرائع الدين فذلك لعدم الإقرار بقلبه أكجرات تيرتو. يرو مرتسين يجن غري شريعة نمديس كفري يرو مرتسين يجن قلبي ساكيستي إيمانة إقرارا تأنيفي مليلا لترك هذا العمل هجيك لديسو في متيجر. وهذا مذهب الجهمية، وهو مع مذهب الخوارج على طرفي نقيض. كم مذهب جهميات مذهب نكون مذهب خوارجات وجن طرف نقيضات تجرهج. مذهب خوارج كبيرة نما كفر سيسا يبدأ كيسة زلالم نما انجل كنجرا جرقون امو كامل الإيمان جر جر. مذهبني كان إرجاء مذهب جهمية كيس نسينا جج. مذهب جهمية كيس نسينا كخوارجا كيس امو والفالسة كخوارجات طرف لمان رجلا جج، طرف والفالس لمان رجلا جج. ثالثا المعتزلة، معتزلان كن أتباع واصل بن عطاء الذي اعتزل مجلس الحسن البصري رحمه الله. معتزلان ور مجلس حسن البصري رافقاته خرفتوزا واصل ابن عطاء جج. واصل ابن عطاء كانت مجلس حسن البصري رافقاته دران درسا ساتوري درسا حسن البصري توري. Duuba waahii murtakiba kabiiraa keessatti waasiliin waan aqiidaa ahla sunnaa wal jamaa khaalafuu lafa kaa'e jechuudha. Saahiba kabiiraa keessatti jechuudha. Duuba maal jedhaa jira? وقرر أن الفاسق في منزلة بين منزلتين. نسبتشيس فاسقني sadarkaa lamaa yedduutti sahaadhaa jedhe. Laa mu'min walaa kaafir, mu'minas miti, manzilaa kana keessas hin jiru, walaa kaafir, kaafiras miti, manzilaa lamaan kana keessaayyuu hin jiru. Duuba yeddu lamaan kana jira. وهو مخلد في النار, ibidda keessatti immoo hafaadha. Amma kaani maal jedhe? Saahib alkabiiraan jedhe. Duuba mu'mina sin jedhuuni, duuba kaafira sin jedhuuni. Egaa ore yedduu lamaan kanatti tahaadha jedhee halqaa Hasan Albasrii irraa fagaatee harakaan isaanii akkasitti jalqabamtee Muctazila wanti je'amanii jarri yaamamanii fi waan jarri majlisa Hasanii kanarraa duuba ictizaala ta'anii fi irraa bahanii fi khawaarijaa wajjiniin garuu wal galu. Maal keessatti? Saahibal kabiiraan kaafira keessatti zalaalam ta'a waan jedhu keessatti. وهو مخلد في النار. وتابعه واصل يرده في ذلك عمرو بن عبيد. ومذهبهم في الصفات، صفات ربي كيست مذهب ثاني التعطيل لا مرمورة كالجهمية. وفي القدر قدرية، ينكرون تعلق قضاء الله وقدره بأفعال العبد. مرمن جج قدر ربي، قدر ربي لا وجيق بشاتر الرؤون مرم. وفي فاعل الكبيرة كيست أنه مخلد في النار أكما خوارجة وخارج من الإيمان في منزلة بين منزلتين، إذن الإيمان والكفر. وهم عكس الجهمية في هذين الأصلين. فلا جهمية دي أصلي لما كان كيستي بكا مخلد في النار بكا جلان كيستي أكما خوارجات يجو، خوارج فكاتا صاحب كبيرة كيستي. صفات كيستي مو جهمية فكاتا ججو، تعطيل صفات كيستي. قدر كيستي أكا قدريات يجو، أكا كان جرقون معتزلة. ورجا من كن أصول قبني، أصول شوه جنان جر، أصول جر قبنو أصول شن تجرا، أصول شنان سنتي مالف مال جنان: العدل والتوحيد والمنزلة بين منزلتين وإنفاذ الوعيد والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. أصول كان شنان قبن جر. العدل يروجلنو عدل مال فدن جنان نفي القدر، قدر مرمو فدن جتو، قدر مرمو فدنيتي العدل جدن. طيب، توحيد يروجلنو صفات مرمو بربادنيت. توحيد جربرتي رب الرا صفات مرمو. صدرتا صدفات المنزلة بين منزلتين، صاحب الكبيران إيمان الرئيس بهيرا مؤمن اسمتي كافر اسمتي. أرفيسا إنفاذ الوعيد جلن، وعيد ربي بكانه نمن صاحب الكبيرة يودو يجد وتنتوبتين فلا بد وعيد إسا كيستي بكانه الرافي سنجرو إبدا كيستي دلالم تعجلا. شنفا أمرا بالمعروف نهي عن المنكر، isa kana maal fedhanii? Mootii irratti bahuun hin bakka hajjechuu fedhan jechuudha. Gaafa jarri macsiyaa mul'ifatanii jedhani mootiin irratti bahuun hin bakka hajjedhanii usuula shanan kana qaban jechuudha jarri Muctazila. Torbaffaa kan musannifeen nu dubbate Karraamiyyaadha. Alkarraamiyyaa atbaacu Muhammad ibn Karraam المتوفى سنة 255 و200 هجرية، يميلون إلى التشبيه والقول بالإرجاء وهم طوائف متعددة. كرامية ورجال من كوني أتباع محمد بن كرام، محمد بن كرام وره الروح جج. محمد بن كرام كن مو وقال بلما 55 دوي جج كانت دوي. Amma sila jarri yamiiluuna ila tashbiih, tashbihatti dabuu, sifaata Rabbii keessatti guluwwii ta'aniitu jechuudha. Daangaa dabarfatanii jechuudha. Sifaata Rabbii ennaa sabachiisu maalitti daban? Tashbihatti dabu jechuudha. Sifaata Rabbii sifaata makhluuqaatti fokkeessu. Sifaata Rabbii sifaata makhluuqaatti fokkeessu. Walqawlu bilirjaa, akkasuma immoo iimaana keessatti irjaa. Iimaanni jara biratti qawluun billisaani faqat, arrabuma qofaan dubbannaan khalaas iimaanni argameera jechuudha. Akka jarri jedhanutti munaafiqnis mu'mina jechuudha. Akka jarri jedhan kanatti jechuudha. وهم طوائف متعددة، طائفة هدورة akka irraa dubbate kan malee, musannifin rahimahullahu ta'ala jala bu'ee hunda dubbachuun barbaanne, fakkeenyaaf dubbate jechuudha. Warra maqaa Quraanaa fi hadiisni, maqaa islimnaatii fi sunnaa waan khaallafe, maqaa sahaabota, taabiciyyoota khaalafanii warra maqaa baafatanii warra mubtadi'ee ta'an, warra mubtadi'ee kanarraa akka fakkeenyaatti dubbataa jira malee hunda isaanii dubbataa jira. Saddeettaffaa kan musannifeen dubbate eenyuni jennaan, assaalima alkullaabiyya warra assaalima. Saalima silaa kullaabiyyaa ni hafte, kullaabiyyaan dubbatamteetti, silaa kullaabiyyaa dubbatamuu ture. Kullaabiyyaa warri jedhamanu atbaa'u Abdullah ibn Sa'iid ibn Kullaab, hordoftoota Abdullah ibn Sa'iid ibn Kullaabi, alladhiina nafaw ba'da as-sifaat, sifata garii mormanii garii sabachiisanii, sifata torba sabachiisu kana shaa'iroonni sabachiisan kana: samcii, basara, kalaama, hayaata, qudraa, iraadaa, cilmii. Sifaata kaan immoo ni mormu. Ashaa'iroonni madhaba sifaataa keessatti jara kanarraa fudhatanii, warra kullaa biyyootaa kanarraa fudhatan jechuudha. Eegasii wallaban jechuudha. Ashaa'iraan akkuma beekamu hordoftoota Abil Hasan al-Ash'ariiti jechuudha. Kullaa biyyaa kanaan wal galu jechuudha. Sifaata kullaa biyyaan sabachiisan kana ashaa'iroonni ni sabachiisu jechuudha. Abul Hasan al-Ash'ariin toobatee jira. Booda waggaa hedduu i'tizaala keessa ture, ciqa'ee toobatee, tawbaa isaa mul'isee, madhaba kullaa biyyaa irraayis deebi'ee madhaba ahla wal jamaa irratti kan inni akhiraa deeme rahimahullah. Kan biraa saalimaa kana gaa. Saalima jechuun atbaa'u rajulin yuqaalu lahu ibni Saalim, hordoftoota Abi Abdillah Muhammad ibn Ahmad ibn Salim warra kana. Warri kun yaquuluuna bitashbiih, tashbiiha itiqaada ta'u jechuun sifaata Rabbii sifaata makhluuqaatti fokkeessu. Jarri warra tasawwufummaan kun isaan injifatu jedhan, warra suufiyyaa jechuudha. Suufiyyaarra warra deebisu, Rabbiin ijumaan ni mul'ata waliyyoota isaatti jedhu. Addunyaadhuma keessatti ijumaan argamu, waliyyoonni ijumaan argu, warra akkasii, suufiyyoota warra akkasiiti warri kun. وهذه هي الطوائف التي ذكرها المؤلف، ثم قال: ونظراؤهم جد هريوان ثاني جد مثل الأشعرية أتباع الحسن بن علي بن إسماعيل الأشعري، كان في أول أمره يميل للاعتزال، أول كره اعتزال دبتري، حتى بلغ 40 من عمره، ثم أعلن توبته من ذلك، سنرى توبتشو، اعتزال الرا توبتشو ملسه، وبين بطلان مذهب المعتزلة، أكما مذهب المعتزلة باطلتات إفقلت، وتمسك بمذهب أهل السنة رحمه الله. قالوا مرحلة صديقة بلوني eega isa kana i'tizaal irraa eega toobate, madhaba warra kullaabiyyaa kanatti dabe. San booda madhaba warra sunnaatti immoo marhalaa sadaffaa keessa. أما من ينتسبون إليه فبقوا على مذهب خاص يعرف بمذهب الأشعرية لا يثبتون من الصفات إلا سبعا. Warri amma ashariyaa ofitti hirkisan kun jechuun qabila sanitti madhaba khaasii irratti hafanii, madhaba ashariyaadhaan kan beekamu sifaata irraa torba malee sabachiisanuu. زعموا أن العقل دل عليه jedhan, aqlii umatu irratti qajeelche malee quraanni fi hadiisni waan kana irratti qajeelchinaanii miti sanuuhu. ويؤولون ما عداها, وان تربا كان مليجر مو أول, وهي المذكورة في هذا البيت: حي عليم قدير والكلام له إرادته وكذاك السمع والبصر. تربان جاري سبتشيسا كان جلجل صفة الحي، صفة حياة جلجل، حياة، علمي، قدرة، كلام، إرادة، سمعي، بصر، تربان كان سبتشيسو. ولهم بدع أخرى في معنى الكلام والقدر وغير ذلك. بدع برادنك بجج معنى دوبا قتنيك كلاما كيست، كلام ربي كان كيست akkasuma waahii qadaraa keessatti kan biraa keessatti illee bid'aan hedduu qabu jechuudha. Hedduu waan ittiin haala sunnaa wal jamaa khaalafan hedduu qabu. Warri amma silaa nuti ash'ariyyoota warri jedhu kuni, ashaa'iraadha warri jedhu kuni, haqiiqaatti abbaan mazhabichaa irraa toobatee irraa deebi'eera jechuudha. Isan hordofne jechuudha. Isa hordofuun silaa warra sunnaatti osoo as deebi'anii silaa isa hordofan jechuudha. مصنفين رحمه الله تعالى مال جدا قال رحمه الله: وأما بالنسبة إلى إمام في فروع الدين كالطوائف الأربع فليس بمذموم، فإن الاختلاف في الفروع رحمة، والمختلفون فيه محمودون في اختلافهم، مثابون في اجتهادهم، واختلافهم رحمة واسعة، واتفاقهم حجة قاطعة. رحمه الله. خلافة argamu kana dubbataa jira. Khilaafa yedduu a'immaatti argamu jechuudha furuuca keessatti. Khilaafni yedduu a'immaatti argamu furuuca keessatti khilaafa mazmuumii miti waan jedhuufi dubbataa jira. Maal jedhu? وأما بالنسبة إلى إمام في فروع الدين كالطوائف الأربع فليس بمذموم. Imaamatti ilaallaan jedhe furuuca diinii keessatti. Furuuca diinii, furuuca kan jedhamu kun sheekni dubbataara waan ta'eef mee isa kan sheekaa ilaalla. Alkhilaafu fi lfuruuc. Alfuruucu jamcu farcin. Furuuca jechuun jamci farciiti. Farciin mufrada, jam'iinsaa furuuca jechuun. Wahuwa, farci jechuun kun immoo lugatan, akka lugaatti, maa buniya calaa gayrihi, waan waa biraa irratti ijaarameen farci jedhan, damee jechuun, damee. واصطلاحا, akka اصطلاحيت, ما لا يتعلق بالعقائد كمسائل الطهارة والصلاة ونحوها. akka اصطلاحات فرعي yeroo jedhan, furuuca yeroo jedhan, waan aqiidaatti rarraane akka mas'alaa طهارة, akka salaata, zakaa, mas'alaa zakaa, waan akkasii kanatuyyuu furuuca jedhama jechuudha. Waan akkasii kanatu furuuca jedhama. Amma kaa musannifeen rahimahullahu ta'aalaa khilaafa yedduu a'immaatti argamu furuuca keessatti, furuuca keessatti khilaafa yedduu a'immaatti argamu dubbachuudhaan kitaaba isaarraa raawwataa jira. Maaliif jennaan, khilaafni hedduu isaaniitti argamu akka khilaafa warra firaqaatii wajjin argamuu miti. Kan warra firaqaa aqiidaa keessatti argame, kan warra a'immaa immoo furuuca keessatti argame adda adda. Khilaafni kuni warra firaqaatti wajjin khilaafni nuti qabnu usuula keessatti, aqiidaa keessatti. Ammoo khilaafni hedduu a'immaatti argamu akka warra madhaaba arbaa kana jechuun khilaafa mazmuumii sanaa miti. Maali? Furuuca diinii keessatti argame, ijtihaadatu itti geesse warra kana jechuun. Warri kana keessatti wallabani hin arraffamanuu. Hin faarfamu malee maali ijtihaada ta'anii ijtihaadni isaanii itti geesse jechuudha. Maal jedha sheekni? والاختلاف فيها ليس بمذموم. مسائل أكنا كيست واللبون مذموم متيج حيث كان صادرا عن نية خالصة واجتهاد يجب. مالي جنان نية بريدة رارقمي نية كل الرح اجتهاد رارقمي حق اتقه فيه هندنو اجتهادته يجب، لا عن هوى وتعصب فإن لبوتي في مثل تعصب شيء تعصب مذابات نرقم يجب، لأنه وقع في عهد النبي صلى الله عليه وسلم ولم ينكره. إذا أرقمي رجل واللبين دوبا اجتهاد كيستي واللبون أرقميرا يرون أرقما كيست أرقمان مورتين كارنقون، حيث قال في غزوة بني قريظة أرقمان جل لا يصلين أحد العصر إلا في بني قريظة. نمني تقول لي عصية كان سلان بني قريظة كيست مليج. فحضرت الصلاة يرون صلاة لفت أما وقبل وصولهم وتوجد بني قريظة عصرين جه، فأخر بعضهم الصلاة قرين صلاة أخس حتى وصلوا بني قريظة. حم بني قريظة جهنوتين صلاة نجج إيجا إرجمانا تتمرين صلاتنا جلني ظاهر ما حديثا كبتني جج ظاهر حديثا كبتني أخسني. طيب وصلى بعضهم حين خافوا خروج الوقت قرين مو يرون به صداتني أبو صلاة أخرسون الرائن فلم تكتو ديمون الرا فلم ملجدني اجتهادا ججر قرين صلاتني لكن ولم ينكر النبي صلى الله عليه وسلم على واحد منهم. إرجمان ربي هندو مرتو إنكارا قون جج. رواه البخاري. ولأن الاختلاف فيها موجود في الصحابة وهم خير القرون. صحابة كيستس أرجمير جج صحابة نمو من خير القرون. ولأنه لا يورث عداوة ولا بغضاء إن فروعا كيسا كنجج قلاتما سن أرقم سيسو جبا سن أرقم سيسو ولا تفرق كلمة بخلاف الاختلاف في الأصول. إذا أصول كيستي واللبنون أدد إن كني يجج دوبا أكسي. وقول المؤلف والمختلفون في محمودون في اختلاف ليس ثنانا للاختلاف. إن مصنفين رحمه الله تعالى warri wallaban kuni wallabuu isaanii keessatti ni faarfamu. Inni jedhe kuni ikhtilaafa faarsuu miti jedhe. فإن الاتفاق خير منه والتؤوت يجعل واللبورة جج. وإنما المراد نفي الذم عنهم واللبو سنة كيستهم ذممنوا إن أرفمنوا إن كمتمنوا. وأن كل واحد محمود على ما قال عندنا وأنجد الرتين فارفما مالف لأنه مجتهد فيه اجتهاد ثيره مريد للحق حق فيه فهو محمود على اجتهاده اجتهاد سارة فارفما واتباع ما ظهر له من الحق حق إساملته الرفورة فارفما وإن كان قد لا يصيب الحق وتملي حق وافقوا به. ونجر الرد من دفمارنو اجتهاد الرد جج مجتهدين يو اجتهاد قولي حق وافق أجري لما أرقتا يو خطئس أجري توقو أرقتا أجري قبن جج. كنافوغا إني مصنفين جلاجر رحمه الله تعالى اختلاف الجين فارفما ججو سونتان اجتهادي سنتيو فارفما لججو حكا بربادني جتشو سنتيو فارفما يو حكا بربادني اتقهن أجري لما أرغتو يو كان مو دوبا أجري توكو أرغتو. وقوله إن الاختلاف في الفروع رحمة جل مصنفين أمس فروع كيسة واللبون رحمة وإن اختلافهم رحمة واسعة أي داخل في رحمة الله وعفوه. أما ذا فروع كيستي واللبون رحمته جدا مصنفين رحمه الله تعالى فروع كيستي واللبون رحمة جتون كن خلافني قد إيسالمت رحمة جتومت كن دوغورا خلافني شري خلافني. Furqaan hamaadha jechuudha. Waltahuutu rahmata jechuudha. Nusuusni sharciyyaa danuun ijtimaaca irratti nama kaasti. Garuu khilaafni culamaa'ii rahmata jechuun egaa ijtihaada jechuudha. Ijtihaada namni gaafa ijtihaada ta'ee yoo niyyaa bareedaarraan gaafa ka'ee jedhe irratti sawaaba argata. Ay daakilun fi rahmatillah, rahmata rabbii keessa seenaa, wacaafuu dhiifama isaa keessa seenaa. Haythu lam yukallifhum akthara mimmaa yastatiicuun, waan isaan danda'anu olitti rabbiin isaaniin giddisiifne. ولم يلزمهم بأكثر مما ظهر لهم، إسانين قدسيفن وان إسانين ملته ولت. فليس عليهم حرج في هذا الاختلاف، واللبي كان كيستي مشقان تقول ضيقين تقول كيسنجر، بل هم فيه داخلون تحت رحمة الله سينو وعفوه. إن أصابوا فلهم أجران وإن أخطأوا فلهم أجر واحد، أجري تكتش أرقتا هجتو ملي. اختلافني إطلاقت رحمة جتشومتي باب اجتهاد ربي إيقنا ما بنت دوبا رحمة ساكيسة نمسيسي سيرا جتشو دوبا. قال المصنف رحمه الله تعالى: نسأل الله أن يعصمنا من البدع والفتنة ويحيينا على الإسلام والسنة ويجعلنا ممن يتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحياة ويحشرنا في زمرته بعد الممات برحمته وفضله، آمين. وهذا آخر المعتقد، والحمد لله وحده، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. وأنجلوا مصنفين رحمه الله تعالى كتاب فتته شيخني شيخ محمد بن صالح رحمه الله تعالى قالوا كتاب ثاني كيستي وهي إجماع دبتشوت سيناني. الإجماع وحكمه. الإجماع لغة العزم والاتفاق. إجماع جتنا كلغات عزم ومرتفة والتأو إجماع جرم. واصطلاحا اتفاق العلماء المجتهدين، علماء ور مجتهدوتا والتأو من أمة محمد صلى الله عليه وسلم على حكم شرعي، حكم شريعة والته بعد النبي صلى الله عليه وسلم إيجارجمات، وهو حجة لقوله تعالى: فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول، وقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا تجتمع أمتي على ضلالة، رواه الترمذي. بابي إجماع، بابي تقليده، بابي كان بلنان كان شيخ نسبتني شيخ محمد بن صالح رحمه الله تعالى كتاب أصولا كيستي أما سبوتان بلنان رجل بتم أصول ما تهجج. التقليد لغة وضع القلادة في العنق، تقليد يروجل وكلغات قلادة عنق التكاو أنقتو مرمى التكاو تقليد جلنين. واصطلاحا اتباع قول الغير بلا حجة، جتشا نما برا هربفورا جتشا رسولا جتشا ربي كان انتين جتشا رقاتكم ملت، وهو جائز. تقليد بكى لمن لا يصل إلى العلم نما كر علمي تنقيني بنفسك وفي ساتي تقول من دندين، لقوله تعالى: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. كل جوي مبحث نسالة إجا كتاب وصولاته إجماعين تقليدين. والمذاهب المشهورة أربعة: المذهب الحنفي وإمامه أبو حنيفة، مذهب نبي كما نفر مذهب حنفي إمام نيسا أبو حنيفة. النعمان بن ثابت إمام أهل العراق، ولد سنة 80 وتوفي سنة 150 رحمه الله. المالكي مذهب نبي كما لما فهم مالكي وإمامه أبو عبد الله مالك بن أنس إمام دار الهجرة، ولد سنة 93 هجرية وتوفي سنة 79 و100 هجرية. 93 إمام مالك رحمه الله إباب 79. الشافعي وإمامه مذهب الشافعي إمام نيسى أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي، ولد سنة 150 وتوفي سنة 204. إمام الشافعي مو مذهب الشافعي رجل إمام الشافعي لا أبان مذهب. 150 دلته 204 دوجت. الحنبلي وإمامه أبو عبد الله أحمد بن محمد بن حنبل ولد سنة 264 هجرية وتوفي سنة 241 200 هجرية. إيجا مذهبني بي كمان أرفان كان جيتشو مذهبني بي كمان مالي كان بيشامتي مذهبني بي كمان جرى كان عرفاني مذهب حنفي مالكي شافعي حنبلي جيتشو. إيجا إمامني حنفي ينكته إمامني مالكي ينكته إمامني شافعي ينكته إمامني حنبلي ينكته دبتا جرى. وهناك مذاهب أخرى مذاهب بروتجرى كمذهب الظاهرية والزيدية والسفيانية وغيرهم خبروس. وكل يؤخذ من قوله هندن نفرة مجتش إسارة ما كان صوابا ونحكته ويترك من قوله ما كان خطأ وندوغ غرته من ديفم ولا عصمة إلا في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. دوغ غرة راتف منسي نمتقو في اللينجر يو قرآن ربي في حديث إرجما كيستي ملي عليه الصلاة والسلام. نسأل الله أن يجعلنا من المتمسكين بكتابه وركتاب ساكبة ربنا تعالى كأننا وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا وأن يتوفانا على ذلك سنرة ربي نعجز وأن يتولانا في الدنيا والآخرة. الدنيا تساخرات رب أمر كن يتم رب خلل وأن لا يزيغ قلوبنا قلبي كن يجلس دبسو بعد إذ هدانا وأن يهب لنا منه رحمة إنه هو الوهاب رحمة سبراته ربنا خللنا. والحمد لله كثيرا كما يحب ربنا ويرضى وكما ينبغي لكرم وجهه عز وجل. والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه بقلم مؤلفه الفقير إلى الله محمد الصالح العثيمين رحمه الله تعالى. إذا شيخني رحمه الله تعالى وأن كتابكنا شرحني فتني واحدون إبسني ربنا الرجالة جزاء خير إلى ربي هدي بسوفه أكسم مصنفي ربين جزاء خير إلى هدي بسوفه مصنفين رحمه الله تعالى كتابسا دعاء إلى ختم جيتشر أكا ربين بدع الرا إساتيسو فتنة الرا إساتيسو أكا ربيني سنة الرا إسجراتيسي سنة الرا تسأجيسو كان كدچودان فتنة مصنفين مال جده. نسأل الله أن يعصمنا من البدع والفتنة ويحيينا على الإسلام والسنة ويجعلنا ممن يتبع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحياة ويحشرنا في زمرته بعد الممات برحمته وفضله آمين جده. إذا كن دعائي ماذا دعائي كدتمو قبولا. والحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. مثل ترجمة أسمرت راونا ربي إنما الرافع ربنا عتايسو. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.